أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Qophii gorsa waliigalaa sagantaa kana keessatti barnoota ulamaa'aa, gorsa daa'iwwanii fi muhaadaraa sheekota adda addaatiin qophaawanitu isinitti dhihaata. Qophii gorsa waliigalaa waliigalaa. Yaa kanneen jaalattan waan inni himuu deemu, fuula keetiifuu rabbii kee qunnamu, ni'maa jannataa haana gayaan dandamu, dachii samii keessatti akkaan jaalatamu, hojii tee keessatti barakaan kaayamu, yoo nifi jaalattee waan hin amma himu, osoo nama miine gali kara qabrii, iimaana nu guute, sabriin nu jaaree. Arjummaan keen dhumu, Rabbi nu gargaare, imaana nu guute, sabriin nu jaare. Qophii gorsa waliigalaa. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول المولى تبارك وتعالى لنبيه: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. إخواني وأخواتي، موضوع gabaabaa tokkorraa haasa'uu barbaannu، موضوع kun iimaana jedhama. الإيمان، ما الإيمان؟ إقرار باللسان وأعمال بالجوارح. إيمانا eega Rabbii guddaa subhaanahu wa ta'aalaa faarse, hamtuu lubbuu tiyyaatiif teessanirrallee Rabbitti maganfadhe. Namni cuftuu gartee Rabbii galata galchuun awwala gartee maal. إن الحمد لله kalimaan jedhamtu tunin استفتاح كلمة الرسول عليه الصلاة والسلام. Rasuulli dubbii isaa gartee hamdalaadhaan bana, bismillaatan bana. بسم الله الرحمن الرحيم jechuun أبدأ بسم الله الرحمن الرحيم، maqaa Rabbii guddaatiin jalqaba. Wanni maqaa Rabbiitiin hin jalqabamin marruyyuu gartee doolu, waan eegen citte, waan hundee hin qabne jechuu. Eega sanii gartee faaruun Rabbii dachiif samii uume, ilma namaa kana cibaadaf qopheesse irratti haa jiraattu. ونعوذ بالله، Rabbitti maganfadha، من شرور أنفسنا، hamtuu lubbuu tiyyarraa itti maganfadha Rabbi سبحانه وتعالى، ومن سيئات، hamtuu، أعمالنا، dalagaa teennarraa Rabbitti maganfadha. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد، إيمان الرها سوديمنا. أشهد jechuun in أقرر، ragaa baha، أن لا إله إلا الله، Rabbi malee، لا معبود في الوجود، argama kanarratti gabbaramaan hin jiru haqaan. Yoo ka argamu taate عبادة الباطل jechuu، عبادة غير الله. إلا الله، Rabbi malee. وأشهد، ragaa baha، in أقرر ammallee iimaana jechuun، أن محمدا صلى الله عليه وسلم، محمد سيد ولد آدم، irra caalan ilma Aadam, ka koomen isaa dachirra ejjatte, irra kabajamaan ilma Aadam, irra sodaatan ilma Aadam, rasuula Rabbiiti, ergamaa Rabbii jechuu، وآخر الأنبياء، nabiyyiin isa boodan jiru. من ادعى النبوة بعده، nami isaan boodan nabiyyummaa himate, ka an rasuula jedhe, ka yookaan an Rabbi natti gartee waa geesse, an waxyii arge jedhe، فهو دجال من الدجاجلة، ثم مسيح الدجال، دجال هدوله. إذن inni ergamaa Rabbii jechuun. أما بعد، eega kana mara dubbanneen boodatti، يا أيها الذين آمنوا، نداء من الله. Lallaba Rabbii guddarraa tahe, yaa warra Rabbitti amane, ittaqullaha, Rabbi sodaadha, haqqa tuqaatihi, haqa sodaa isaa, walaa tamuutunna, akka addunyaa tanarraa hin godaanne, akka hin duune, illaa wa antum muslimuun, haala isin islaama taataniin, ka isin Rabbi rabbiyyummaan beeytaniin, ka isin gartee khaaliqni keenna Rabbi jettan, ka rizqii nuu kennu Rabbi, ka fayyaa nuu kennu Rabbi, ka umrii nu dheeressu Rabbi, ka ilma nuu kennu Rabbi, ka nu dhoowwatu Rabbi jechuu haala beeytaniin malee, ka nu ajjeesu Rabbi, ka nu jireessu Rabbi jechuu haala beeytaniin malee akka duuti isinitti hin dhufne. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falta'ti maliyyatuhu wa huwa yu'minu billaah. Namni Rabbiif guyyaa aakhiratti amantan duuti teessan akka isinitti hin dhufne jedhe, haala isin Rabbii kana dhugoomsitaniin malee, muuqinan min qalbi, qalbirra akkaan qulqulleessitanii, Rabbi malee Rabbi hin jiru jechuu, Muhammad ergamaa jechuu, haala isin kana jirtaniin malee duuti akka isinitti hin dhufne. Ifirraa adoo ati Rabbi quba hin qabne, adoo ati shirkii kee jirtu, adoo ati dhagaa caabuddu, adoo ati gosa caabuddu, adoo ati kutaa caabuddu, asoo ati gartee yookaan birrii tee caabuddu, yookaan ati haadha manaa caabuddu, yookaan ilmaanuma tan tee jala ceetu, ka ati Rabbi irraa waan beeyne, duuti akkasitti hin dhufne. Maal Rabbi akkam jedha? Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilmaan teessaniif horiin keessan fitna. Aduma ati ganama ceetu, galgala ceetu, birrii birrii dabali, shilingii shilingii dabali, yoomin ciisa, ilmaanin guddisa, yuunivarsiitiif qopheessa, kana ta'a. Shahaadaaf qopheeste, iimanaa qopheeste, akka isiin bor ganama yoo ati duute, rabbi ighfirlii wali waalidayya walil mu'miniina, rabbi ighfirlii, rabbi naa araarami, wali waalidayya, haadha abbaa tiyya yaa rabbi naa araaramiif, jiraatanuu du'anuu, walil mu'miniina, mu'mintootaaf illee araarami. Yoom? Yawma yaquumul hisaab, guyyaa si dura namni marruu qullaa dhaabatu san, ka horiin hin jirre, ka gosti hin jirre, ka beekomsi hin jirre, ka sheekummaan hin jirre, ka injineerummaa fi gartee doktorummaan hin jirre, ka looyera qabatuun hin jirre, guyyaa wanni martuyyuu dhaalamtee ati qullaa Rabbitti dhuftu san, curyaanan ghayra mukhtatin, haala gartee qullaa deemtun, odoo dhayna sin qabatin, intalaa gurbaallee osoo isin hin liboomsin, odoo waan arra kittaannaa jedhanii isinirraa muran tana qola isinirraa murin, guyyaa Rabbi dura dhaabattan. سألت أمنا رضي الله تعالى عنها وأرضها عائشة صديقة بنت الصديق: الرجال والنساء يا رسول الله؟ Isii guyyaa Rabbi dura dhaabatan kana dhiiraa dubartiileen akkasuma dhufti jennaan, ee jedhan. Walillaalan jennan, الأمر أشد من ذلك يا صديقة jedhan رسول الله عليه الصلاة والسلام. Yaa Aisha, bar dubbiin yaa dhuga dubbattu, dhuga dubbataan dhale, dubbiin san irra guddoo jedhen. Isinii akkasi qulqullu Rabbi deebitan malee duuti akkasinitti hin dhufne. Imaan jechuun akkas. Sittiin haasawu jira, dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. Imaan jechuun maal? Iqraarun billisaan, waan kana hunda afaanin aqarrartee dubbattee, in beeka, in dubbadha, itti amana, in taati jettee sihii akkasi jiru malee duuti akkasitti hin dhufne. Duuti akkasitti hin dhufne. Imaan jechuun san. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Yaa warra Rabbitti amane, duuti akkasinitti hin dhufne haala isin Rabbitti harka kennitanii malee. Muslima jechuun maal? Al-istislaamu lillah, Rabbitti harka kennu. Maal, amma yoo boolisiin takka ta addunyaa si qabde maal sin jedhan? Harka kenni, harka ol fuudhi sin jedhanimi. Kiishaaf hin qabatin, billawa qabaattu hin beeku, shugguxii qabaattu hin beeku, bombii kiishaa qabaattu sin beeku. Poolisiin maal sin jedha? Harka ol fuudhi dura. Istalim sin jedhan, if kenni. If kenni. Harka lamaan akkanatti ol fuuteet if kennitaa mire. إلا وأنتم مسلمون. Haala maaliif kana fudhachuun? ولله المثل الأعلى. Rabbii kenna fakkiin gaariin. Rabbii kenna fakkiin gaariin. Kanaaf mithaala jechuun bakka ilmi namaa warraa qabsiifatu. Rabbiin gartee wayta kaafira yookaan shirkii dubbatu maal jedha? مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا. Rabbii kenna mithaala lafa kaa'e. Namni misaala waa godhuun waan jajjaba. Mithaalli waan barbaachisaa. Rabbiin maaliif ilma namaa kana? Akka inni beekun itti haasawa jette haati teenna Aishaa radiyallahu ta'ala anha wa ardaa, haddisu nnaasa biqadri cuquulihim. Waan jaarsa ganna jahaatamatti himtu, nama ganna 40tti himtu mucaa ganna 5tti himuun sin barbaachisu. Kanaaf al-istislaamu lillaah, Rabbiif harka kennu iimaana jechuun, illaa wa antum muslimuun. Al-istislaamu lillaahi wal-inqiyaadu lahu bixaa'a, Rabbiif dalagaa cibaadaa Rabbiitiif qulqullaa'u, wal-khuluusu mina shirki, shirkirraa qulqullaa'u, wa ahlihaa, warra shirkirrallee qulqullaa'u, warra keessan ta'u, abbee ta'u, haatee ta'u, obboleessa kee ta'u, gosa tee ta'u, warra si bulchu ta'u, atin shirkirraa qulqullaa'u iimana jechuun. Iimana jechuun waan namni tokko jaalalaan namaa kennuu miti. Waan namni tokko jibbannaan nama dhoowwatuu miti. Iimaana jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedhe? وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. سبحان الله. إيمان جتشون وكذلك والأمر كذلك. سورة الشورى سورة مكية تتحدث عن الشرك كثيرا. سورة شورى سورة قرتي أموت ومكاتي هدو شرك الرها صفتي قومي ربي بل قرتي ربي دي الرها صفتي وان قريشيها صفتي. أما اللي سورة قرتي معجزان جل قبدي معجزان جل قبونس إيه حروفها هجنا ديرته تربي ملينا متكو معنى بينه أرقام وسي. بسم الله الرحمن الرحيم حميم والله أعلم بمراده عين سين قاف حروفها هجنا ديرته تمعنا إسي ربي ملينا من بين حروف مقطعان إيقلتي الرهدو حروف معجزات القرآن كيسا جرتو تبوت كيسا إسي سدف آتي سورة الأعراف، سورة كاها، سورة مريم، سورة مريم، سورة الشورى. أدو سورة معجزة، سورة دقدمي سجل كان أنكو، سورة إر حروف الإيرتو، سورة إر هدو، وان قومي قرتي أكمتها جبات الرها صفتجتشو. إذن وكذلك والأمر كذلك دبين أكسي أوديف نساني قرآن دوبدي بإلالي أوحينا إليك يا نبي محمد بيستقوني جتشك وليد بن مغيرة فهم مال جدًا إسي ربي وانا مرقتو فدي ديرا غوردو مكاك أبدو تاغوستي بيتو تا الدنيا بيتو لمان غند لمان قبطو كيسا ما تكررجين رجلين من القريتين عظيم ما نرجين جدًا الله كما في سورة الزخرف. إيه نجري لمان عمرو بن هشام كقريش بيت أبي جهل أبو الحكم أبا مرتين بيته كأبي جهل يعني قرتي أبا ولا لا يعني مكان التبيزن ما إيرا كان إرجتين هيا يوكان هو ما إرجتين أبي بن خلف طائف الرا مكة في قرتي طائف جند جوجور دولمان جارولي لمان كيس جرتو سنة دو ربي وإرجتو فدي نما قستي لقيت كقبل نقبو حيوت ربي ما نرقتين مجايتها ما قدتي ما ربي ارقتها جري وليد بن مغيرة كربي واسقلين الرب سيسون جتشو جنان والأمر ربي ما الجدر وكذلك والأمر كذلك دبنا كسنجن أوحينا إليك بيسستي قوني جري ما كنت تدري أتوان بيتو جري ما الكتاب كتابني ما الجتشو ولا الإيمان إيمان اللي ما الجتشو بيتو جري هاغنو بيسستي قونوت نوتو سي بيسي مالي Hakan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa. Gabbartii biraarraa fara Rabbii guddaa. Jiruun addunyaatuun barta sobaatii. تخيست وارا تن آخراتي والري ولكبة دوا خيسا قلن خسيف مجر كنتي بي ان والري ولكبة دوا خيسا قلن. Kasiif himu jiru kun TBN. Amriin nu biraa jedheen Rabbiin. Duuba ati in waa isii iimanni kun gartee karaa jedheen. Wa innaka latahdi ilaa siraaxin mustaqiim, gara karaa qajeelan nama qajeelchita, daarekshina. Kotta yaa gartee gosa abaluu abalu, yaa Qurayshi, yaa macshara Quraysh jedhee Rasuulli walitti waame. Yoo an arra isiniin jedhe aduwwiin waraanni isinit duule gaara kana duuba jira, yoo an isiniin jedhe gaara Makkaa kana duuba waraana arge yoo an isiniin jedhe, tusaddiquunani, na dhugoomsitu? Maa sin dhugoomsine? Wa anta Muhammad amiin, ati Muhammadii amanamaadha, akkami sin dhugoomsine jedhaniin. Idan fa innii nadhiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, akkas taatu an cadaaba Rabbi irraa isin dinniina, koottaa iimanatti jedheen. Eegasani jaarsi saala hin qabne ka Abii gartee Lahab jedhaniin, tabban laka alihaadaa jamactana, badi hongawa mucaa Rabbi hongese, tanaaf walin nu qabde jedheen. Ilma namaa jenne iyyannatee dhageenne sitti dhufne. Rasuulli tokko tokkoon waamee gosa isaa, aakhira gartee adaadaa isaa Safiyyaa waame, mucayyoo isaa Faaximaa radiyallahu ta'ala anha wa ardaaha waamee waan jedheen, gartee horii kiyyarraa waan feete na gaafadhu, cadaaba Rabbi irraan boru haa takka siin godhuuti Rabbii kee jala deemi jedheen. Iimaana jechuun waan gosarraa nama kutu, waan kutarraa nama kutu, waan gandoomarraa nama kutu, waan abbaaf haadha addaan kutu, waan ilmaaf ilmee addaan kutu, waan jaarsaf jaartii addaan baasu. Iimaanni jechuun wanni kun maraa amthilaa Qur'aana Rabbii keessa jirtu. Iimanni jaarsaa jaartii addaan baase, obboleessa lamaan addaan baase, eessumaaf obboleessa addaan baase, abbaaf ilma addaan baase. Guyyaa Badri Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, guyyaa dhiirti wal dura dhufte san, guyyaa Rabbi haga har'aa Qur'aana keessan nutti himu, yawma altaqal jam'aan, guyyaa dhiirti lamaan dirree walit dhufte san, laga Badriitirratti, guyyaa mu'mintoonni gartee gammachuuf geerrarsuun galan san, ka ijoolleen Islaamaa taphataa galte san, ka ganda Qureeshitti boo'itti galte san, yaa ilmaan Islaamaa ta kaleessa rufuujiidhaa ta Madiina baqatte maal jedhan? Alaa bilqaliibi qaliibi Badri famaa facalat Qureeshatu wannadiiru jedhan. Qureeshiin gartee booyan galte, Nadiirilleen ballama diigde guyyaa san. Idan iimaana jechuun akka guyyaa sanii ta'uu qaba. Iimanni kan kee gosarra guddatuu qaba, abbarra guddatuu qaba, obboleessarra guddatuu qaba. Qaala ta'aala, Rabbiin guddaan hin jedhe: laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man haadda Allaha wa rasuulahu walaw kaanuu aabaa'ahum. Abuu Ubaydat bin Aljarraahin jalqabe Rabbi, aw ikhwaanahum, Umar bin Khaxaab itti aanse laal, aw cashiiratahum, Nabi Muhammad itti aanse laal, Ali ibn Abi Xaalib itti aansee laal, Hamzaa itti aansee laal, Ubayd ibn Abdulmuxalib itti aansee laal. Wayta gartee iimanni dhufe gosa ifiif duuban kaayan, warra ifiif duuban kaayan, kutaa ifiif duuban kaayan. Warri kun Makkaa dhufee laal. Nu har'a iimanni keenya kutarra hin guddanne, ollarra hin guddanne, siyaasaa dhaaba jaalannurra hin guddanne, yookaan kan bani birrii irraa argannurra hin guddanne. Ilmaan hin guddifadha innee karkarroo gurgurra, farshoo gurgurra. Subhaana malikul allaam, laali sahaabaa Rasuula iiman asii wayta Abuu Cubay Jarraax Rasuula arrabsaa dhaadataa dheekkamaa dhufe, walla Abuu Cubaydan xiqqoo takkaa lama jalaa goret, yoo inni dadhabe gartee aduwwi Rabbi jedhee mataa irraa fuudhe. Eenyu namni maqaama Nabi Ibraahim kaafamu arra isa malee? Rasuulli alayhi salaatu wassalaam guddoon jaalanne. Wayta san Rabbi Qur'aana buuseet Abuu Cubaydaa bira dhaabate lama. Walaw kaanuu aabaa'ahum, adoo abbaa isaaniillee taate, abbaa morma irraa fuudhe. Umar bin Khaxaab eessuma ajjeese laal, nama ilma abbeeraa ajjeese jira. Akkasit fixan. Wayta iimanni dhufe if duuban kaayachuu miti. Wayta gartee mubaaraza lollire akka amma fagoo xiyyiitii fi gartee xayaaraan wal darbatanii kaamiraa wal laalan kanaa miti. Wal dura dhufanii, wayta gartee Qureeshin dhuftee Rasuulilleen dhufe laga Badri, dhiirti Ansaaraa gayyaateef kennite. Yaa Muhammad jedheen gartee Abi Jahl gama dhaabate. Dhagayi gurbaa jedheen. Nun barbaannu ijoollee eessumatti taanu ta ansaaraa tana. Haati ansaaraa ree Qureeshiidha. Nu hin gartee warra Makkaa dhufe barbaanna jennaan Rasuulli dubbiin bakka deemtuuf isaa galte. Qureeshiin nama sadi ka lama ka obboleessaatii fi mucaa abbeeraatti ta'an gabbaafte. Shaybatu ibn Rabiic, Utbatu ibn Rabiic wa Waliid bin Utba. Dhiira sadii tana gabbaafte Qureeshiin. Wayta dubbiin akkas ta'uu arge Rasuulilleen dhiira sadi ta akkasii gabbaase. Qum yaa Abu Ubeydaa jedheen. Qum yaa Ubeydaa. Abu Ubeydaa fi Ubeyd ibn Abdulmuxalib ka guyyaa san shahiide garagara. Sirraa wal hin dhayin. Qum yaa Ubeydi jedheen Rasuulli. Ubeydi ol dhaabadhu. Qum yaa Hamza. Hamza ol ka'i atilleen jedheen. Wa qum yaa Ali. Ali ibn Abi Xaalib ol ka'i jedheen. Jarri lamaan obboleeyyanii jaarrolee lamaan obboleeyyanii addaan gorte Hamzaa fi gartee Ubeyd ibn Abdulmuxalib radiyallahu ta'ala anhum wa ardaa. Ubeyd achi shahiide. Namuu ni beeka. Nama torban sahaabarraa shahiide irraa tokko. Sittiin haasawu jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachu jirtu kun TBN. Hamzaan Utbatti gore. Ubeydi Waliiditti gore. Ali ibn Abi Xaalib hoo Waliid bin Utba gore, mucaa xiqqaa gore, mucuma akkasa gore. Wayta Aliyyi mucaa isaa mataa irraa fuudhe. Hamzaalleen kafii mataa irraa fuudhe. Waliidii fi gartee Ubeyd ibn Abdul Muxalib lachuu dhawamtee garaa garana jigde. Wayta dhiirti lamaan gamaa gamanatti jigde. Hamzaa fi Aliyyi wayta tafii morma irraa fuudhan dhufanit jaarsa kaallee mataa irraa fuudhanit obboleessa ka dhawame harkifatanii ka'aniin ka jilbi dhawame. Achitti shahiide, innilleen dhiigi bahee jilba keessa seeffi waraante. Akkasitti wayta inni warra namichaa warra fi gabbaase, Rasuulillee warra fi itti gabbaase, Qureeshima biraatu itti hin finne. Akkasitti sahaaban Rasuulaa mirgaan galte jechuudha. Nu har'a iimanni keenya eessa jira? Iimanni keenya bira dabre bakka yoo abbootiin teenya shirkii dalaydu bira dabarru, hatta ijumaan laallee irra jibbinu bira dabarre, abbaa kiyyaa maal godhare, kutaa kiyyaa maal godhare, kan bani ilmaanin guddifadhaa maal godhare, iimanni keenya garaa bira dabre. Jaartiin tante yoo akka malee iimana hin qabne, iimanni keenya jaartii bira dabre. Caalamul yawmi caalamul baxni wa caalamul farj, caalama garumaa fi gartee kun dubartii caabudu, kun garaa caabudu. Man alladhi yacbudu Allah? Eenyuun Rabbi gabbara yoo akkana taate? Eenyuman Rabbi gabbara? Iimaana jechuun maal? Karaa Rabbiiti. Silatun bayna alcabdi warabbi, karaa Rabbii fi gabricha walitti hidhu. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تسير الأمور. لا صراط الله، إيمان جتشون كرا ربي الذي يصل إسا ولتر بين الأرض والسماء، يدو دتشي في سمعي هدو ربي في قبرتشا. نبي إبراهيم ويتأبان إساء عدوي ربي تور جمال جل تبرع منه irraa qulqullaa'e. Abbeetiif haatee waalidummaan hin baddu yoo kufrii ta'an, yoo shirkii qabaatan, laakiin waami wayta ammoo tiruyyuu isaan gartee achi citan irraa citi, gara Rabbii citi. Kutaa kan kee, nama ollaa kan keetii ka waliin biyyaa baate, ka waliin jirtu waliin jiraadhu, wayta isaan iimana irraa goran irraa gori. Haadha tante, abbaa kan kee, obboleessa kan kee, gosa tante. Maal jedhe? Laal duuba ayata deebinaa laal. Walaw kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum, saxaaba Rasuula irraa warra ilma ajjeese jiraami guyyaa Badri, aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, adoo gosa isaaniillee taate, obboleessa ta'u, ilma ta'u, ulaa'ika alladhiina kataba fi quluubihim al-iimaan. Warri sun warra Rabbiin, ulaa'ika eenyu? Ulaa'ikni warri sun warra Rabbi qalbii isaanii keessatti iimana katabe, warra Rabbi qalbii isaanii keessatti iimana sabachiise. Isaantu jam'aa Rabbiiti. Ulaa'ika xizbullah, warri sun jam'aa Rabbiiti. Alaa inna xizballaahi humul ghaalibuun. Haga fedhe qashinni haa heddummaatu, shirkiin haa guddattu, jam'aa Rabbitu, tuuta Rabbiti amantettu injifata jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Iimaana jechuun akkana. Iimanni keenya darajaa san yoo dhaqe, nulleen jannata sahaaban kajeeltu kajeella yaa jaran. Iimana sahaaban irra jirtu kajeella yaa jaran. Jiwaara Nabi Muhammad ta'uuf deemna yaa jaran. Jannata ummanni sun kajeelu kajeella yaa jaran. Ar'a gartee yoo gartee ar'a mana ribaa kee galle, yoo ar'a gartee waan haraamaa nyaanne, haraaman ilma guddifne, ifii Rabbi kadhanne, Rabbi ilma nuu qajeelchi jenna. Yoo ar'a gartee ammoo waan Rabbi dalagu Rabbi nuu kenne maraa gartee faallaa deemne, mee akkamitti Rabbi biraa gartee waan dhiirti sun kajeeltu kajeella? Akkamitti ollummaa Rasuulaa kajeella? من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. إيمان يجون كس نمي ربي في آخرة أماني خيري دبر ما جلس. نمني قرت إيمانك أبو مال مسلمة جتشم مال نمي حركة كنتشم مال. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، المهاجر من هاجر عما نهى الله عنه. إسلام جتشون من سلم، مؤمن جتشون نما إيمانك جتشون نما نمني نجابه الربصات فيه، الربا إساتي فيه، حركة إساتي الره، حركة كيت النجاي نما قول، الربا كيت النجاي نما قول. مهاجر أوما ما جتشون تفا ما جتشون نما إيمان الرب تفا ما جتشون نما وار رب الراتك سرا تكفى. هذا ما تيسر إراده كوان قرتي ربي الله في سقرتي فدأيسيها قرأ دبته وأعان الله على قوله رب نها قرقار قرتي أموت نوان جنرتي وأستغفر الله العلي العظيم. ربي قد أرارم قافتنا وان أسكيس الدقوقر إرنا دبرو وان خيري تأي أنا في سن الله اتفيدوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Qophii gorsa waliigalaa sagantaa kana keessatti barnoota ulamaa'aa, gorsa daa'iwwanii fi muhaadaraa sheekota adda addaatiin qophaawanitu isinitti dhihaata. Qophii gorsa waliigalaa. Yaa kanneen jaalattan waan inni muudeemu fuula keetiifuu Rabbii kee qunnamu. نعمة جنتا هانا قيان دندمو دچي سمي خيستي أكان جالتمو وجيتي خيستي برخان كايمو يوني في جالتي واني نميمو وسونا ممينين قالي خرق أبري إيمانا نوغوتي صبري نجاري أرجمان كيندمو ربي نغرغاري إيمانا نوغوتي صبري نجاري. Qophii gorsa waliigalaa. الله الله رب العالمين اغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. غفتا غفتان قمني حقايو غلني موتي دريف أما كإنسي كجني أنبياء أولياء حتى ملائكني إسا غبرني إسا كوتيني أكنا نونجدي موتين حقاسوني أنا توكوچوم سايقنا شيطاني إلى أكجدو أمو إيغزني أمري هذا أبا جبسا روغاني هذا فبا كنا هاغيو غلني كيران أومي الله الرحمن رب بل إسني غلط إساني اغفر لنا ولوالدينا. الله الله رب العالمين اغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. سلا غريم بكا كغدسني غندم بادقني كرا حجتني عربا في جبان مفلالني اتهم ملتو كجدني سني نمت يادني وفي بلاوني ركوتين ملي توفين ارغني كستوان هادان غن قبني كم بدل ماني قران غرغرني يو قباتم في ايو كاني باتني كلفا وترا فارا غرغرني بلا ابو في هادني اتني كان كان هنقمه غندتي غلني اسا غدفچو دوكيم باهرني بلا ديرا امبا غوتا بولني اني هاركدو جبوركتني كان كان رجالو اجم يوانني. Waanuma fedheefuu namatti hin aaranii. Takkuu dhageettanii garaan muratanii. Rahmata akkamiin bal'isee geetanii. Eega jara tolche ammare ilmaani. Ihsaanan ihsaanan wabilwaalidayni waghfir lana waliwaalidiina. Allahu Allahu rabbul aalamiina waghfir lana waliwaalidiina. Waghfir lana waliwaalidiina waghfir lana waliwaalidiina. Bakka feeten gartaa yoo lalte quraana na gabbaraa jedhen nu garse ol aanan waanuma fedhelee natti hin sharrakina.